Ashamaa jennee harka si fuunee, daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo, akkasumatti hunda keessan bakkuma jirtanitti nageenye isin bira kana jiraatu isin jaa. Akkam isin jirtu? Badhaadhoo, fayyumaa, nagaa qabdu isin jenna, jaallan keenya qaqqaalee uummata Oromoo kan addunyaa mararra jiran hunda keessanuu jechuu barbaadeeti. Kanaaf dhaamsa tokko kan hin qabu har'a jechuudha. YouTube wardi YouTube irratti kan inni isin dabarsuu barbaade. Wardi YouTube kana subscribe godhuu isin dagatina, like, share godhuu isin dagatina, ani obboleessa kan keessan jechuudha. Akkuma beekamu viidiyoolee dugda duubatti argartaa jirtan kana jechuudha, viidiyoo kana. Mootummaan Itoophiyaa jechuun gara jabeenya jechuudha, waan ilmi namaa namarratti hin raawwanne gochoota akkanaa mootummaan isa dura dabre jechuudha, kan akka TPLF jechuudha. Mana gubaa, akka feetan godhaa, dhiichisaa irratti yee viidiyoo waraabee na waraabaa, suuraa na kaasaa, achi cinatti kun gubne akka goone ilaala jechuun, gocha akkanaa kun gocha akkami? Mooyi mootummaa kan wajjin namni dhala Oromoo ta'e kan dhugumaan quuqama qabu siyaasaa achi kaayoo mirga dhala namaa, mirgummaan namummaa jechuun naasuun ilma namaa sitti hin dhaga'amtu. Nama ta'uun gahaadha jechuudha. Siyaasaa if dubattuu achi keenya nama ta'uun gahaa. Gocha akkanaa akkamitti ilmummaan namaa namarratti raawwata? Viidiyoo kana keessa yoo sirriitti dhaggeeffattan namaa keessa jiru, mana gubachaa jiru sana. Mana gubachaa jiru kana keessa namaatu jira jechuudha. Maaliif gocha yaada isaan jaanii irratti dhaabbattee olaalte ibidda gara fuula duraatti mana ulaa irratti akka baay'atu godhachuu? Maaliif namni achi jiru akka baqata keessaa gadi baanee achitti gubatu gocha akkasitti? Gocha kun maaliif ta'e jettee yoo yaadden, bara dur keessa warroonni akka Leencoo Baatii kan abaa keessa turan, warroonni duraan akka abaa keessa turan biyyatti galan, mootummaa hojii dalagan, gara jireenya kanaan isaanii beekaa maal humna hunaasuu qaban diqaalaa ta'uu mala. Kun sirrattuu namaa miti, qaaluma waa ilmoo haalaa miti jechuudha. Gocha akkanaa warra hojjetu akkasuma. Poolisummaan ajaja fudhattee akkana gootuun suuraa na kaasi minaamin akkam isa akkam jechuuf fakkeenyaaf. Hey there. Waan baay'ee Subscribe to my channel. Laakiin guyyaa boru akka addunyaa nagaan Also beekan press this waan bell ta'eef. icon. Kanaaf wanti nama xiqqa baay'ee baay'ee nama ajaa'ibsan. Kanaafuu uummata keenya haa tokkoomnu, uummata keenya jabeeffannu, bakka takkatti haa duunu, adda hin duunu, waraabessi kophatti nu baasee nu nyaatiin afaan akkam kiyya kanuma Itoophiyaa subscribe godha, yeroo biraatis walitti chaana amma nagaatti.